Yeroo armaan hin jirre dhuftee Mustafaan eessa irratti maal? Akkanan goggolatiin kaabaqti, akkanan goggolatiin, akkanan goggolatiin bichicha. Harkaan gartee. Alkai, yaa alkai. Harkaan si qaban. Hai na qabadhu hai. Jaartii taa'ii. Hai afaan babbanini hai. Taa'ii. Hai, hai na dhee jarana qabbaneessi. Sanuma jaartii dabaallee taatu adaba bira dabarsitee takka jedhe. Hayyee. Taa'ii. Taa'ii. Yaa jaartii dabaallee taatu rasii. Ati hayyee takka tu. Amma kana nama godhu laa ilaa kana nama godhu eegdara nama maxxansa tamam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya jirra jirtu bakka isin jirtan nageenya haa jiraatu. Jaartii hajjiitu na barbaadu jira jechuudha. Balbala sittumtee akkasitti dachii balleessitee biraa deemti. Walumaa galaan akkasitti yeroo takka takka anillee ammoo mana hin jiru bakka hojiititti mucayyoo takkatu jira ta'u ollaa keenya galtu takka akkasitti balbala sittumtii guyyuu si barbaaddi maaluma balleessitee naan jette. Ammoo fuudhee tana kunoo yeroo dhalaan dura dhiira tumumaaf itti deemtu dhiira ariitii jechuun dhaga'u waan kolfaati dhiiruma dayyuuse ilaaltee ariitii malee jechuu dhaga'ee amma deemtee sannurraa ka'uu jirti jechuu walumaa galaani. Yaani waan gootu hin qabdu walumaa galaan dhalaadha tumuullee fillee amma maqaa si bada walumaa galaan dhalaa tumeedhaan malee waan biraa namaan hin jedhanii kabajaallee hin qabu. Silaa jaarsa qabaattee jaarsi sunuu jaarsa isiyyuu ofirraa qabu danda'a taatee isatti matanii garuu isayyuu dhukkee irraa qabtee matumti kun. Isayyuu akkuma ajaa'ibaa kana gootii kanaaf ammoo namni yoo jaarsatti illee himatte waa bu'aa wayiitu hin jiru jechuudha. Haa ta'u maaltu geettee tumtu waan ta'eef jechuudha. Ammoo walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyya. Hadha ammoo kotasaa kunoo mana jira. Osoo mana jiru dhugaa biraarra irraa hayyuu ka'e jechuudha. Darajaa irraa akkuma gallaalee argeen jechuudha. Viidiyoo kana waraabeeti asumaan kaameraa kaayee taa'ee eeguu deema. Akka nama rafuu ammoo gurfaatannoo tiyya deebi'eetoo taa'ee eeguu deema. Waan isin jettullee waan isin feetullee ammoo akkuma ilaallu ta'a jechuudha. Akka qophii keenya kan turaa wajjin turaa dhafeerra kooti. Mata duree illee isin dheeresse. Salaam alaikum. Wayii namicha mataa. Rafu jirta sana maal rafta numaatu raftaati. Maal astaghfirullah. Maal astaghfirullah. Maal abboo rabbuma. Maal astaghfirullah. Maal astaghfirullah. Maal mijoo maal taatiin maraatte yaa rabbuma sodaattu yaa kenna. Rabbiin sodaatu ati rabbiin sodaanna ati akkamiin geera kiyya. Inni Yaa mana nu jajjabsin ka. maali nu jajjabsine? Nalaali dubbadhu gisee dubbatu nalaali dubbadhu. Akkanaan yaa musiibaa abbaa kan dhufe. Maal taate bijoo? Namicha Achi gataa waan tana. waan takka wanta naan jedhu. Akkanaa Waan reefu takka Agataa bijoo. waan takka wanni gattaa'u hin jirtu. Mee gattaa'u. Haadhati malee. Hadha jinniin ganama suphee. Jinniin na- Yaa oromo sun. Namicha afaan narraa qabadhu. Ijaa kana keessa raadha jinniin. Afaan narraa qabadhu dhageeffadhu. Ani dubbisa hojii godhuudhaan. Waa si himu. Waan takka naan himi. Dhagaye. Naan si dhageeffadhu. Amma kabajaa. Agosti kana makaraa si dhahee afaan bal'inatti. Ifi Mustafaa. Na dhageeffadhu. Mana kiyya dhuftee moo? Mana kan beeku. Mana kan beeku. Mana kan beeku. Afaan hin banin. Afaan hin banin. Afaan hin banin. Afaan hin banin. Mucaa mana kana. Us us afaan hin banin us. Ati maal jechuudhaaf geerati as fidde? Ifi jedhe. Maal geerati as fiddati? Maal sugee? Waan dhaggeeffattu qaba. Ati akka dhalaa sharaashartee wal gootutti isiin khatta ahmar tamam. Anaan fidee. Isiin khatta ahmar isiin fide. Ana fide mi? Isiin fide. Kalas tamam ayyee. Maal maal godhuudhaaf? Amma afaan mootii xixiqqoo Mustafaa irratti hin qabatani. Taa'ee. Muutii. Muutii maali? Muutii maali? Muutii maali? Oo rabbi haaloo dhayyee yaa waan wala. Waan takka wanni si fide hin jiru afaan hin banin. Afaan hin banin hojii. Yaa Na dhaggeeffadhu akka namaatti. Jinni keessa. Laakiin maal ama sii himu dhufeen? Ijaa kana keessa taa'a. Dhaggeeffadhu kenni maaluma qofaa sitti himu Amma dhufeen? ijaa kana keessa taa'a jinni kun. Maal ta'a? Namicha. Awwa namicha na jedhe waan anu la siima ani yeroo ah. Feetu harka feetu itti dhufeen waan takka wanni ati na gootu hin jirtu. Harkaan. Wanni takka wanni ati na gootu. Mucaa harkaan gataa. Wanni takka wanni ati na gootu. Harkaan Afaan hin babbanina. Afaan hin babbanina waan kana matas daa. Akkana ifiin arra. Wanni takka kaati na gootu hin jirtu. Namicha. Abboo laal ani naara naara shuf yeroo aara. Ati ati hin jirtu. Us us us. Yaa hadiyyaa namaatiin yaa Hadiyyaan beeku. Tamam mees waan. Hin beeku. Yaa mees. Ati maal godhuudhaan? Asuma mees makin jedhe. Intala mataa burti tajaajila kiyya irra deddeemtu wajji geerati as dhaabbati. Ani moo. Eesi. Ahaa intala mataa. Akiid ija kaayatte. Akiid ija kaayatte. Dhaggeeffadhu haa namni tokko kana gaafatu. Kennaa. Watteeti mi? Namni na gaafatu hin jiru watteeti bara. Annasi madalaan harka bulta. Shuf angidara illee jitu mana si. Hayya tumi. Ani. An kanumaan barbaadu dhufe kana tumii. Dhagayna siima. Harki na jarjaraa ammas. Namicha masaati. Nama musiiba maaltu na qabdu. Maal balleessite mijoo ganoo subii kana wanni rabbi sin natti ta'e. Wanni nan balleessite. Meeqa taa'e meeqa. Gadi taa'u. Gadi taa'u. Maal feeta ayyee? Ati maal jechuudhaafi geeritii as fidde. Akkasii. Maaltu si ga'e? Isii maaltu si fichisiisee eessaa karaa isii bartee hoo? Kana mijoo fuudhu deema. Fuudhudha. Jinni si haa fuudhu ati dhalaa hundumaa fuuta. Sababa maaliif as deddeemtisi? Maali mijoo yaa? Duttiin san ta'e deemtu sanis maal godhuudhaaf deemtisi? Laa isaaf as hin deddeemtu. Akkin fi alaaqa beena koo beena haasila isii biraa hidhaa jetteetu akkas tirnootu si alaaqaan isin jirtu jiraachuu baatte yaa bada bakticha. Amma mijoo nu arrabse. Maal isin arrabsina muka? Kanan bardaalee. Wanni ati gootu akka hin jirtu afaan babbana. Waan dhalaa harka ol fuudhe takkuudhaan addunyaa irratti akkuma dhalaa harka ol fuudhe nasiima. Gaafa jiidhee. Qaanyi. Qaanyi amma dhalaa rakkoon qaanyi bara. Akka jechaan olini hayna dhahee hunda dhoyte akkana dhoyte afaan qaqqabata jechaan olini. Amma dhalaa dhahee jira yaa warqaa. Akka dhahee gitaara shuf qaanyi qaanfadhu. Amma kataa itti duraa. Kiti an buda. Ati maal jechuudhaaf galatii fi namitti san ol bira fiddaawati. Yaa waan guyyaa bara dhukkuboon dhufte saniifuu. Abballee dhufe. Hayi lafaa. Yaa aboo harkumaan qaxxaa'ime maal beekama? Ati maal barbaadaa fi isii ol fiddeedhaa baran. Mijoo maaf hin gaafatin galee ta'e jedha. Isis ni gaafadha taraa isinis gala dhufa. Isis akkasumatti inni isaaf teessaati. Amma maal beektan? Isis waanuma akka keetii kana yeroo humaan gootiin isii gaafadhaa. Mush waan birootii miti. Amma taraa akka hin babbaniin afaan hin babbaniin. Aarsi kan biraa. So akkanan goggolatiin taabakti akkanan goggolatiin michicha. Ish. Yaa ammoo rabbi maal rabbi jedhee abbasiiba. Ijoo biyya qabu. Inna lamini haasa'e ale. Shuf ol kaanaan jedhe. Ol ka'i. Hayha. Harkaan latte. Ol ka'i. Yeroo ol ka'i. Shuf harkaan si qabannaan. Hayna qabadhu hayna. Jaartii nama. Hay. Hay. Yaa ol taa'i. Hay lafa. Rabbi jedhee taa'i. Hay afaan babbanini hay. Taa'i. Hay. Hayna dhahee jarana qabbaneessi. Anama jaartii namaallee taatu adaba bira dabarsitee takka jedhe. Hayyee. Taa'i. Taa'i. Yaa jaartii namaallee taatu nasiiba. Ati hayyee takka Amma tuqaa. shaakala nama godhu laa ilaa kana nama godhu gahee gitaara nama maxxansa tamam. Hono. Taa'i. Si biraan jira bar maxxansire. Maal eeyda? Taa'i. Anjaartii. Maal eeyda? Dhahee kottu. Hay. Harkaan kursii tana fuudhee mata si gala kusbeeta. Kursii laaftu bal'aa naguma gaheetti nasii bahuun qofti si deemme. Hayyee. Dhagaye naguma nasii bahuun qofti muujizaadha deemme. Mucjisaa maali maal na goota isaati maal na goota mucjisaa jecha wanta kana jirgite afaan ol keessa si buusaani. Mokkortii rabbiiti tunillee bara amma tuni mokkortii rabbiiti. Wanneen hundinuu waan akka oliiti isin. Michoota akka olii. Michoo amma deeme yaa deeme. Maal? Mee asii deeme. Laal ganaa. Asii deeme siin jedhee haa kee nama dhala nasii bahuun harkaan sin dhawaa harkaan. Naagatta. Michoo asii deeme. Harkaan qabatee michi. Tamam, Michisa. Ish. Baay'iftee. Maal baay'isa? Yaa boo rakkoon isii akkanuma nama. Ani nama bocoonu kan rakkoon gitaara nama maxxansataniif taa'a. Saniif taa'a. Karaatti si guura dhufatanii. Taniif taa'a isiin jedha nan siima. Aga gorodhuu. Ana nama yaaqinaa jabaadha. Yookaan si fawaa si geessuun fa'aa na barbaachisa. Laa Mustafaan hin Saniif si jirtu. geessuun fedha. Mustafaan hin jirtu kan dhageenye. Haga guyyaa namni hin jiru hin dhageenye. Dhumtee. Agi dhaaban. Namaa ofeetes. La ilaha illallah akka si dhageessuun si godha mushkilaa jira. Amma na dhagaanii bara akkanattuu gizema mataa kiyyaa dhagayeeyyuu na dhagaanii hin beeke. Mee amma deemayyee. Eessatti hin deemu? Qabrii. Qabra qabiyya dhaqe. Qabra qabiyya. Ati dhaqee waa jaarsi goote nama du'aa deema fakkaata bara ilmoo namaa fakkaattuu barbade muka. Mataa baatee fakkaataan. Siifi abuu maaree baara faraa'ooni. Abuu eenyu? Faraa'ooni. Siifi faraa'ooni nu bakka takkaa haatan fakkaata. Anaa firaa'oona takka. Si ee. Aywa. Ati nama keessaa sa. Nama miti. Si bihaar aslii ta'e faslii ta'e. Tamam. Si galee? Saniifuu geeletii lafa xwaat jiitiiti akka osoo hummaa ta'e yaani ni beekami. Yeroo deemanii keessa tana sirraa amma darbatti asuma tambiiha godhuudhaaf hin dhufe. Sina bahuudhaaf bas. Yaani tun xiqqoo ittiin akka Tun xiqqoo tun xiqqoo. هذا حاجة بسيطة. تمام. نقطة في بحر جان. Si galee? تاكسي تكون حاجة بسيطة أنا كنا يتانو لنا كنا مربي بيهودي سنا ربي بيتي قالت يلا أنت تمام. Guyyaa amma لا تاني تاني أنت تكون حاجة يا وني إسحاق جاءت تعرف جبتو. Dhala akkasii laa nasiima dhalamatu akkasii. لا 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 كسي. Dhalaan nama inshaallah mataa kanarra si kaadha jedhuun miilaan dhiitti. ميلان. قبي قبي نجس قبي. Fakkeenyaaf jedhaa bara. Fakkeenya hin qabne achitti. Natti as qabdaaree. Taa'ii. Dhagee dhalaan. Dhalaa jechaan waliin namni. Nama matarra kaa'atturaan. Amma afaan kee waliin cubbisi. Amma deemee deemee. Kilmaa tana. Adamma deemee. Ganaa viidiyoo ta'e keessatti amalee agarraan. Inumaayyuu akkasii mire. Ganaa kan. Kalaas akkas taanaan. Amma tana talbii. Karaa namaaf ta'e deema. Gaafa saniin zeeta danfisee akkatti halaalaas. Yaa zeete. Zeeta kan dhabee asii asi naquta. Amma achi mana kana yoo dhuftee akka sareetii qabee hattu jedhee si qabsi. Nabaasa haa kayi. Kayi nabaasa haa kayi lafaa nabaasa re. Adda sin baasu deema. Dhaabbadhu mee asii jirtu. Maal? Kopheen guuradha. Anaatu sii dabala. Eessa?